Yaa biishee jedheera jaarsi. Malkaa eessaatti moo laga eessaa moo eessa isaanii beekta akka kaa'amanti ilma koo itti gadhiisii fixii malee ani amaara kana hin amaniin haa dhumanii waraanichumatti qopheetti gaditti gadhiisee. Abiisheedhaan egaa asiin kataa agee baasanii harki firroodha. Midhaan didee qubasaa akka ahaa akka alarfatee tokkuma akka itti hidhametti kana kutuu gaareen midhaan afaan kaa'u. Kabalaan gidda keessa asiin dhufaniiti kunoo gudur qawoo keessa dhufaniiti gidda keessa moo fudhatanii baa biiftuutti dhufanii lixa biiftuutiin fudhatanii galan miti. Amma kana alarfatee fixe Soorii jalaan jedhan jira. Eenyu qadiidaa wanna beeyan jedhan jira. Isaaniin immoo akka akkamitti jaalataa akka nafsiisatti abishee. Qadiidaa wanna bee gudu. Soorii jalaa jibu. Ila isaaniin amana. Amaarri immoo maal godhu abishee intina sooriidhaan qadiidaa wanna beetiin ansaanii godhatan. Abee gooftaa koo nugusicha Oromoo Hadaraa nugusicha Oromoo ana biyya koo sii gadhiisuu Goojjamiin sii gadhiisuu biyya koo sii gad sii jalatti buluu si arguun dhufeera waraana natti hin kaasin nugusicha Oromoo jedhi naa kadhin jedhe kadhatte akkas jedhee na erganii jettee kadhatte. Dhufee halkan adeemaa bulee guyyaa guyyaa dhokata halkan adeemaa bulee guyyaa bosona dhokata halkan adeemaa bulee Amaarichi iyyuu maqaan isaa. Adali Adal Tasammaa jedhama. Ergasii Nugusa Talkaamaan jedhe gabiisha fudhatee maqaa geeddaratee Nugusa Talkaamaanit jedhamu malee Adal Tasammaa ta'e. Amma guyyaa dhokatu bosona oolu guyyaa dhokatu bosona oolu dhufanii dhuma kokoritti loo lafti baruu dunkaana meeqa dunkaana 20. Dunkaana 20n dhufan. Goda kokoritti buufatanii abiisheen qeeyyuun jiru. Amaarri dhufee walii isaa wallaallee godaa kokoritti dunkaana torba buufatanii wanta baddaatti barbaacha dhaqanii caabiratti hin jiru. Attam jenna Amaarri. Iyya labsi. Iyya labse. Horroo, Guduruu, Jimma inni iyya labsii dhaga'e iyya labsi iyya labsi iyya labsi jennaan dirisee ilma fardaan gaafa dhufu dirisee gaafa dhufu adal hin taa'a achi goodicha isaa keessa cinqiin itti dhufe Itti naanna'e Oromoon itti naanna'e sangaa fardeenyaan itti naanna'e. Gaafa cinqiin itti dhufu malaan maltummaa dubartii ergu malee dhiirri dhiirri amalaajiin deemu. Hoo dubartii dhaqe malee dhiiran ajjeesu. Dubartii ergan. Dubartii inni ergan Gara biisheetti duullee egaa yaabuuf itti naannee kun akkuma hixira kanaatti naannee cinqitti dhufeera. Erga dubartii immoo hin ajjeesan adala. Yoo ergu gaafa ergu abee gooftaa koo nugusicha Oromoo hadaraa nugusicha Oromoo ana biyya koo sii gadhiisuu Goojjamiin sii gadhiisuu biyya koo sii gad sii jalatti buluu si arguun dhufeera waraana natti hin kaasin nugusicha Oromoo jedhi naa kadhin jedhe. Kadhatte akkas jedhee na erganii jettee kadhatte. Dubartiin immoo hin ajjeesu otoo dhiira ta'e qaxee godhu. Amma gaafa kadhattu garaan isaa maamee biyya koo nugusa isaan Goojjam biyya koon sii gadhiisuu dhufe si baruun dhufe malee waraana natti hin kaasinii jedhe. Amma biyya walga'ee naanna'ee hin ciniinsifata tokko tokkoon isaanii waliin ga'u silaa biyyi namni farditti naanna'ee ammaan godhu gaafa dhabu garaan isaa maamee isa biyya sana fudhee gammade abiisheedhaan ka'ee jaarsa tokko jaarsa tokko dadhabee qe'ee jiru mee dhaqeen jaarsa gaafa jaarsi bulee waa ba'ee kadhee dhaqee dhaqee abbaa ee amaarroo kaleessa biyya fudhatee dhufee nam'ee duulatti kaasee jennaan immoo dubartii ergee na kadhatee akkaman godhaa jedhe. Kakannee kakatanii jedhe. Yaa biishee jedheera jaarsi. Malkaa eessaatti moo laga eessaa moo eessa isaanii beekta akka kaa'amanti ilma koo itti gadhiisii fixii malee ani Amaara kana hin amaniin haa dhumanii waraanichumatti qopheetti gaditti gadhiisee. Ammos deebi'ee gale. Dhaqe. Maal jedhee gojamaaniiru tokko tokkoon nu ga'ani. Akaakayyuun koofaa abbaan Hello, hello. Yoo akaakayyuun abbaan abbaa koo achitti du'e. argite Jiraataa Gurreen jedhamu fardaan dhaqee Amaara lama fixee amma goraadee isaallee sin argite goraadee gaafa socho'e amma kana caala goraadee. Goraadeef gaachana isaa erga Abiisha qabatanii sokkanii isa asitti ajjeesanii amma qabanii. Soba miti garaa goraadeen amma kanaa gahu jira kanayyuu jira sin argisiisuu danda'a ajjeesanii. Amma kaani maal jedhe jaarsichi jedhe waraanni. Maal jedhe Abiisheedha. Maal jedhe waraanni suni dhiiseedhe moo ajjeesaa jedhe jedhe Abiishee. Jaarsa hin taphate dubbaa jaarsa dulloomeedha. Nama na kadhatu dubartii ergeen amma biyya koo sii gadhiisa mootummaa koo sii gadhiisa si jalattan buladhe waraanatti gadhiisaa jennaan. Jibbani biyyi abiisheedhaan itti nu gadhi tokko tokkoon ishee nu gaa mirgaaf huxxisu isa. Jibbani maaf akka jettanii garuu alaafii malee nugusa malee immoo waraanan kaasanii amma soorii jalaan jedhan jira. Eenyu qadiidaa wanna beeyan jedhan jira. Isaaniin immoo akka akkamitti jaalataa akka nafsiisaatti abiishee. Qadiidaa wanna bee gudu soorii jalaa jibe. Ila isaaniin amana. Amaarri immoo maal godhu abiishee intinaa sooriidhaan qadiidaa wanna beetiin hansaanii godhatan. Abiisheen kana quban qabu. Uf jilgoonii qaalii kenniduu nu amansiisaanii walii qabu. Abiisheen quban qabu. Isaaniin amana hin abiishee. Amma soorii fi qadiidaa wanna beetiin amana. Jaarsi waraanatti kaasi malee amaaraan amaniin jedheera. Jaarsi dadhabaan akka koo Dhaqee maal jedhe jaarsa jedhe duulli qo'aate hin foolata biyyatti namni marii dhiphatee jennaba. Jaarsoon xeetti babbaarraa kaateera jedhe maaliif lafa keenya maaf amaarri biyya dhufee galaan finnaa biraa nu gadhiise achi baasee jaala koo jedheera. Qadiida waan nabeeti. Yoo jedhe jaalayye Amaara kana hidhamuu dhiifnaa na kadhatti biyya kun sii gadhiisa na kadhatu. Kuna dubartii erganiitu na hidhamuu dhiifna. Isaan immoo itti mari'atanii Amaara wajjin walii galtee. Gaafa moonee baraan barasaa fi taraarii siin jenna siin soomna jetti Amaarri kakatu. Amma Jaala koo dhiisi biyya ishee sii gadhiifti dhaqneeti moona waraana rukuti jedhee qadiidhaan argita. Soorii galaa gaafa warra qulqulleesse amanuu dhaqa. Soorii galaa dhaqnee fudhanne biyya ishee isheen hojjennu hin boossisitti maallee waraana fi dhiisi. Har'a dhugaadha dhugaa. Nutti boossee waraana nutti gadhiisee biyya fudhaa nuun jettee dhugaadha dhugaa har'aa du'i bosona waraanatti hin gadhiise. Gaditti ba'ee egaa waraanni naanna'ee fardaan dhaabaata. Galagalaa galagalaa waraanni dhaabateera dacha'aan tuqiinaalee asiin owaajii dabarse asiin owaajii dabarse galaayi. Waraana dhufe dhiyya. Garuu baakkoodhaa sitti namne guduruu baduudhaa sitti namne ila tokko tokkoon ishee nu gaamu nu gahu gosoma eedu sangaan farda. Ija labsee amma akkuma isheen bilbilaa amma si inni tokko gamaa inni tokko gamaa ammuma Addis Ababa silkiin isaanii isa iyyaan. Xalaanni dhufeera jennaan ija labsii dara. Gatii kanaatiin. Guyyaan inni abee abeetti dagaa Oromaadha gaariitti farda sagaltamaan jimma guduru abbashuu dibaa eddee jiru fardi galaa'e. Kophaasaa hafu. Ani ilaalu amaara goodichuma. Yoo namni irraa cir dhadhee biyyi lolee dallanee atta waraana irraa nu ittisee dacha'ee sokka dacha'a galaa jedhe waraana ittisee. Amma nama afur ta'anii maayineen nugusa keenya ergina kophaasaa jedhanii Gurree Bakar akaakayyuu kooti. Dabaloo Gannaa kun amma ijoolleen isaa lama jirti. Dabaloo Gannaa. Mo'aa Beeraan jedhan caananii jira. Mo'aa Beeraan namni guddaa. Maal goonee kophaa nugusa erginaa jedhanii egaa isheen dhaqee lixuun biyya sii gadhiise nugusa wajjin wal baruu dhageessu. Waraanni galee arga. Yoo argaa maal jedheera maal immoo jedheera jenna nugusichi Oromoo dhufu jedhaatiin lat jedhaa jedheera. Banaa jaaraabee banaa jaankoo egaa biyya ajjeesanirraa inni biyya alaa dhaqee achii fudhata goojjamii immoo fudhata garraamichi koo dhaqee dhiiratti gadi yaa'aniiti wotaaddarri isaa geetaa'u maxxoo jechuun Waanuma isatti fakkaatu kakak inni dunkaana jedhu immoo iljii tokko as dhaabe iljii tokko as dhaabe nama akka zombiitti wangaana inni iljii achi asiin hin goone ferroo gaxxam. Warra diidaa wajjin dhufte immoo warra ela yenna akkas jedhan warra diidaa ishee wajjin dhufte immoo yenni sun ajjeesa. Yenni inni dhumu. Amma isa hidhaattee nagashaan nugusichi Oromoo hidhameera jechaa. Yenni sun Amaarri kaatee akaakayyuu kofaa mo'abeeraa faa dabaloo gannaa fa'i hinki qawween ishee takka malee tokko naasuudhaan lama hin jiru. Shaat shaat inni gootu jara hinki. Jarri achitti dhumte waraanni dur galeera. Maaltu jira ree ijoolleen dabaloo gannaa hin dhaqiin abbaa jennaan didee dhaqeera. Kattaaruma kana dhaabatanii sagal ta'anii abbaa biraa kan. Abbaa du'e akka abbaan du'e akka maarree ajjeese gabbir dirgim lim gabbir dirgim lim godha kabaroo warra wajjin dhufte ajjeesa nugusichi Oromoo hidhameera jechaadha jedhe kabaroo dirgim lim lim godha yennas immoo warra wajjin dhufte dha jedhe milikkitiin isaa akkasi. Yenna biishe ferrootti gasha dirgim lim dirgim lim godhani warra wajjin dhaqxee kun akaakayyuu nama afur ibsa. Ijoolleen dabaloo gannaa abbaa isaanii du'us asii gadi kattarra dhaabatee abbaa lakkinnaan maayilii nugusa Oromoo gadhiisa kophaa saraqa waraana ibsatu ofirraa ittisee ammoo nagaadhaa jedhe jaarsi jedhe yeroo jaarsi asii gadi arge. Abbaa du'us abbaa akka isaan fixan akka bishaan dhabees Farda sagalee farda sagaleen gaditti gadhiisanii amaara 50. Fardi murtaa'anii sadii afur. Qawween ishee takka malee tokko sangaan farda irra utaalee gara. Amaara 50 fixanii galma isaaniitti qajeele reeffa abbaa sachiin kun. Asitti eeboo isaanii asirra keewwatanii gumaan abiishee garbaa gumaan nugusa Oromoo caabitaa shanuun taane gumaan jeeqicha dabbee gumaan dabaloo gannaa yamaara 50 taateen hiriiranii galan. Abiishee fudhatanii galan immoo achumatti ajjeesan. Abiishee fudhatanii ganaa ji'a tokko yoo deemsa. Abiisheedhaan egaa asiin kattaa agee baasanii harki firroodha. Midhaan didee qubasaa akka ahaa akka alarfatee tokkuma akka itti hidhametti kana kutuu gaheera. Midhaan afaan kaa'uudha. Kaballaan gidda keessa asiin dhufaniiti kunoo Gudur qawoo keessa dhufaniiti gidda keessa immoo fudhatanii baa biiftuutti dhufanii lixa biiftuutiin fudhatanii galan miti. Amma kana alalfatee fixe amma torbee lama deemanii dhaqanii biyya saagaa ka'a. Yeenna biyya isaa ga'u labsiin darbeera nugusa Oromoo qabateera jecha bii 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 diggisii qalee naqee garmaamee eeggate. Garmaamee eeggate isa hidhaatti gashan biyyi egaa ji'a tokko gumaata fudhate nugusa Oromoo fudhate Adal jedhani. Adal Tasammaa jedhama. Kana halaalfatee fite. Niitiinsa niitiin Adal Tasammaa niitiin nugusicha nugusichuma Oromoo hadaraa dhoksaa nageessaa jetteen ashkaroota isaa. Hanuma inni fakkaatuun argaatti hidhaa jira. Naalichaa mataan gaditti jigee ciniin kan irra gadi yaa'u goofareen durii gadi jigee tumtee tumtee amaa keessa hidhamee deema. Mee nugusicha Oromoo dhoksaa nageessaa biyya diggisii garmaamsa. Eegaa maal gaafataanii abbayyaa achi hamma eessaattuu nugusa dubbisu nugusa Oromoo fudhate. Amma gadi baasan poolisoonni warri gadi baasan boogidaa fayyaan kun maaltu akkasuma ilaaltu mixirarra. Kanaa nugusni Oromoo akkamitti si qabachuu danda'e dhirsi koo? Lola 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 si caale waraana baay'atiin akkamitti si qabuu danda'e jette. Giiftii koo na attaallale dubartii natti ergee dubartii akkasii biyya koon sii gadhiisa. Ani si jalattan bula naan jedhe natti boo'ee dubartii ergee jennaani anoo dhugaa seetani waraana ofirraa irraa dachaase waraana irraa dachaaseeti sobaan na qabate malee eeba tokko qawwee tokko akkasumatti hin qabne sobaan na gurgurate. Maal lolaa maalii qawwee akkasuma waa tokko hin jenne. Guyya sadii dubartii ergee natti boo'ee biyya koon sii gadhiisa jedhee akkasitti na na qabate jettee gaafatte. Amaarinyaadhaan turgumiin immoo dubbata. Abiishan turgumee jiru inni immoo Amaarinyaa niitii sanaaf deebise. Jettee ilaalte akkuma qabdu. Haati jette. Nugusa ta'ee nugusa taatee attaallalamta. Attaallalamta. Waraana Siiriyaati. Attaallalamtee qaba. Simuu maannee jette. Abiisheedha abiishee simuu simuu maannee abiishee garbaa jedhee nugusni sana. Simuu abiishee garbaa adeemu. Dagataa garbaa. Ani immoo dagataa garbaa dagatee qaba dagataa garbaa jedha jette niitiin isaa ba'aarte. Niitiin addalta sana. Ergasii immoo maayedhaa dhaqee hee nugusa talkaa marati nugusa Oromoo fudhatee nugusa talkaa marati nugusa nagast jedhee qabate biyya kana waggaa sadiitti egaa hin jiru nugusa hin qabu Oromoon garumatti wallaalee daammaree jira inni du'uu nugusa hin dhabu. Ce'ee dhufe nugusa taabotan dhaabaa taabotan beekan taabotan dhaabaa garbeelii caabire dhaabe. Hofof maaramee jimma maaramee dhaabe. Abboo xarii sadii Ammasitti Oromoon garaan isheen immoo jibba taabotas hin beekanii dhaqanii Minilikitti nugusa keenya takkaa nurraa fudhate. Ammas immoo taabota dhaabuu qabu Minilikitti. Oromooti mataa. Ee Minilik immoo Amaara. Amaara Goojjammiti malee. Attam ammus Oromoo buqqisuu beesaa dhiisee biyya Oromootti taabota dhaabuu qabe. Ani tan amma Oromoo narratti loltu lolla narratti duutu duun abiisheen nu dhoweera malee. Gaadheen immoo nama. Ati dhuguma nugusadhaa taabota dhaabdee kanas itti hin jiraattu. Oromoos lammata mootu naa koottu waraana walii qixeessinaa. Akkas waraana isaa qixeeffate Minilikis innis qixeeffate eessa immoo iddoo waraanaa. Iddoo waraanaa Tulluu Amaaraan jedhan jirti. Tulluu Maraa. Tulluu Amaaraa iddoo waraanaa godhatan. Wiliidha waliin kaadanii. Ati han qabdu biyya kee fidi malee lammata Oromoo moo'uun dhuftu biyya Oromoon fudhatu. Jedhee Minilik itti dhaammate. Eessa Tulluu Amaaraa iddoo waraanni bobba'u. Amma qaxaroo kana qabanii Oromootiin immoo maalidhaa? Ani inni isheen baraa dhaabaatu goodaan baabootti godaan baabootti rakkifannaa. Sobeen Tulluu Amaaraa dheera malee isheen yaade goodaan baabootti wattaadarri achitti maca dura baa jedheeru. Oromoon gajarri hin hafne bakarri hin hafne haarii qabu gajamoo gajamoo sitti lafa ciran naqee cookee kana hin dhadhaaku adaloo ganaadha gata ganaadha achi Tulluu Amaaraatti boruuftaan waraanni dhiyaata ta'e jigee yaa'ee dhufe. Abbaan daannoo abbaan daannoo haxe haxe Mililikii biyyaa nama baaftee biyyoof nama gootii wayi aariya walli keecha abbaan daannoo adali garitti gadhiisite adaliin macayte gadhii goojjamoota hin kee ishee godhee farda jalatti rukutti Minilik xiitii aan dhoote farda jalatti du'e daannoon farda isaati Minilikis gale kanatti Minilik nu haa bulchu jedhe Oromoon qabane gumaa Abiishee nuu baaseera nuu birmateera malee erga awwoo Amaara ta'eyyuu nugusa Shawaa jennee itti amanna inni Oromoon kanaaf itti amane. Asirratti Adar Tasammaa kunis Amaara. Amaaraadha miti? Eenyu? Adal. Ee, Nugusa Goojjam. Minilikis Amaaraadha. Amaara Shawaa. Maaliif Oromoo deeggaruu filate inni sun yeroo san? Eenyu? Minilik. Miniliki gumaa keessan gumaa Abiishee ani sinii baasa. Ila argite. Amma gumaa kee sii baasa sittiin amanuun. Gumaa Abiishee lammatu dhufee Oromoon gazza'u Oromoo isin immoo naan kaaddan isin hin kaadu. Gumaa Abiishee nuu baasee Oromoon qaalii galan. Ila akkasitti. Ulfaadhaa.